raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaa karaa marsariitii independent.oromiyaa.org 7:02 kan isiniif dhiyaatu amma jalqaba. Raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaa akeeka qabsoo kan saba Oromoo bilisaaf biyya Oromoo walab sirna dimokiraasii faqaan bulu deebisanii gadi dhaabuu godhamu deeggara. Akeeka qabsoo kana babal'isuufis hojjeta. Birmadummaan Oromoo dafqa dhiigaaf lafee ilmaan Oromoon dhugooma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaati. Adoolessa 21 bara 2016 bakka irraa nu caqasaa jirtan hundatti nagaan keenya sinaa qaqqabu jechuun eegala dhaggeeffattoota keenya kabajamu ashama. Qophii keenya har'aaf qindeeffanne qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Isin keessummeessuun kan isin faana turus an bulii bakkooti. Oduu keenya guyyaa har'aa kan isin dhageessisu ammoo an odaa sabaatti dhaggeeffattoota keenya ashama. Mormii mirga abbaa biyyummaa Oromiyaa mirkaneeffachuu uummatni Oromoo baatiiwwan 8 darbaniif gaggeessaa ture, torbe kanas bifa adda ta'een tiniinaa jiraachuu kan jedhu mataa oduu keenya guyyaa har'aa keessaa isa ijoo ta'a. Dhaamsa raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa fi qophiilee biroos ni qabna. Hundaafuu turtiin keessa naga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin haa ta'u isiniin jecha bal'ina oduu keenya guyyaa har'aaf gara odaa sabaattan sin dabarsa. Mormii mirga abbaa biyyummaa Oromiyaa mirkaneeffatu uummatni Oromoo baatiiwwan 8 darbaniif gaggeessaa ture, torbe kanas bifa adda ta'een tiniinee jiraachuun beekame. Haaluma kanaan mormiin kun kaleessa adoolessa 20 bara 2016 godina Booranaa magaalaa Bulee Horaatti uummata Oromoon gaggeeffamee ooluun yoo beekamu, godina Horroo Guduruu Wallaggaa Aanaa Jimmaa Gannatii magaalaa Haratoottis mormiin kun eengadda adoolessa 19 bara 2016 barattootaaf hawaasa Oromoon finiinaa ooluu odeeffannoo maddeen keenya gamasii irraa arganneen beekuun danda'ameera. Kun kanaan osoo jiruu magaalotaaf gandoota aanaalee godina Shawwal Lixaa danuu keessatti mormii mirga abbaa biyyummaa Oromiyaa mirkaneeffatu walitti fufiinsaan adeemsifamaa jiru dheengadda gaafa adoolessa 17 irraa eegaluun hanga kaleessa adoolessa 20 haalaan jabaachuun gootatni ilmaan Oromoo godina Shawwal Lixaas hidhattoota mootummaa koloneeffataa wayyaane haalaan muddanii jiraachuun isaanii beekame. Akka odeeffannoo maddeen keenya irraa arganne mul'isuutti magaalotaaf gandoota aanaalee godina Shawwal Lixaa guyyoottan 3 darbaniif mormii mirga abbaa biyyummaa Oromiyaa mirkaneeffatu walitti fufiinsaan keessatti gaggeeffamaa turan keessaa aanaa Gindabarat magaalaa Gindabaratii fi abunaa Gindabarat keessatti guyyaa gaafa adoolessa 18 bara 2016 irraa eegalee mormiin kun jabinaan adeemsifamaa jiraachuun yoo beekamu haaluma wal fakkaatuun achuma godina Shawwal Lixaa aanaa Jalduu keessattis magaalota kanneen akka Shuquxee, Jalduu, Goojjoo, magaalaa Booniif Bichoo keessatti adoolessa 17 bara 2016 galgalarraa eegalee guyyoota 3 wal jala adeemsifamaa jiraachuu fi dhukaasa hidhattootni mootummaa koloneeffataa wayyaanee uummata irratti bananiinis yoo xiqqaate hanga ammaatti namootni 6 ol mada'anii jiraachuu isaaniitu himame. Gabaasa guutuu oduu kanaaf xiqqi dhugaasa. Mormiin mirga abbaa biyyummaa Oromiyaa mirkaneeffatu godina Shawwal Lixaa aanaa Jalduu keessatti torbee kana finiinaa jiru haala isaa odeeffatuuf gara magaalaa Shuquteetti bilbiluun jiraataa magaalaa sanii tokko bilbilaan dubbifne. Namni dubbifne kunis ka'umsa mormii aanaa Jalduu keessatti finiinee nutti himuun gaaffilee mormitoonni dhiyeessanis erga kaasanii booda godina Shawwal Lixaa keessatti mormiin kun wiixatarraa eegaluun hanga kaleessaattis magaalota aanaa Jalduu garaagaraa keessatti finiinaa jiraatus. Akkanatti nutti immoo dubbii isaanii eegalan godina Shawwal Lixaatti jiraatan magaalaa Shuquxee bilbilaan dubbifne kun. Dhugaadhaa wal qabatee kan ittiin eegale waanti kun ammaaf haala mirga baay'inaa dhuma falmachuudha wanni jiru immoo adeemsaa nafa oromoo irra jiru dhaabbatu kan jedhudha. Asii kaasamanii babalatee arargee aanaa Jalduu miiqi
walqabatee akkuma walii galaa Oromiyaan irra ajjeessa qaamamuun albuuda Oromiyaa dhaabbatuu mootummaan kunneen isin fudhatamee gadhiisee adeemudha kan jedhame. Inni sanumaan walqabatee amma waan jiru baay'ee jiranii manni asaasa fuuldura dhaabbatuu haala sunniin qalmaatti kan jiru. Akkasumas immoo kana qofa osoo hin ta'in mootummaan kun immoo mootummaan dubbaatotni kun nu bulchuu hin dandeenye kanaaf ballaqqisee Oromoon biyya isaa akka bulchu kan isaan jechaa jiranii Oromiyaadhaaf immoo kan barbaachisu Oromoodha beekaa hedduu qabnaa beekaan keenya nu haa bulchuudhaaf isaan jechaa jiranii. Egaa amma mormiin kun godina Shawaa Lixaa Haanaa Jalduu keessatti magaalaa hedduu keessatti kan inni gaggeeffamaa oole dheengadda gaafa adoolessa 18 irraa jalqabee hamma irraatti Haanaa Jalduu keessa magaalaa kam kam amma kan hiriira ba'anii jiran kun? Jaldii keessaa tokko Haanaa Jalduu magaalaa Gojjoo keessaa isaanisee immoo akkuma Haanaa Jalduu magaalaa kutee jedhamtu itti dabaluun immoo Gindibaratti Abuna naannoodhaan itti dabaluuf immoo kan qosaseen ta'uun naannoo Bonii jedhamurrallee mormii ture. Innaa haala sanii mormii sun akkuma jabaatti tufuufee guyyaa wiiqasaati kan jammaree wiiqasasaa dura jammaree hawaasa galgalaati tufuufee ture. Kan malees immoo biyyaa kibxataa kaleessa kifuufeeti kan jiru. Kaleessa akka tole arraboo naannoo ganamaa fiifaati amma isaa duraatti kan bulmiin ture mootummaan akkuma beekamu humna qawweeti biyya bulchuu barachuun immoo deebi'eeti kan inni amma uummata ilaalchaa jiruuti. Amma baasaa kanatti kana malee mormii isaatii uummataan wal makate kun makatee kan jiru wanti baay'ee. Yaadannoo jiraate uummanni waan tokko illee sadii tokko malee karaa isaa qabatee mirga mormii isaa mirga biyyummaa isaa dhageessisaatti dhiisan ture. Har'a immoo uummata irratti dararri cinaadha kan isaan raawwachaa turan magaalaa tokkotti jechuudha. Har'aagaa kan isaan dararaa raawwatan kun kan dararaa uummata irratti raawwachaa jiru kun amma loltoota agaaziidha moo loltoota maal poolisoota federaalaati? Qaama kam kan uummata Oromoo magaalaa Shukutee dararaa jiru kun tarkaanfii attamii fa'aadha kan isaan uummata irratti fudhachaa oolan? Isaan tarkaanfii fudhatanii tokko kaleessa karaa cufuudhaan baay'ee isaan warra tufaniif barattootuma uummata karaa irratti argatan kan isaan reebaa turanii kan buruqsanii kaan harka qabillee ni jira. Kan malees immoo har'a immoo itti deebi'uudhaan magaalaa sun uumaa waraanaa fakkeessanii jiranii kan kana immoo raawwachaa jiru akka walii galaa humna qura bittinneessaa Oromiyaa kan jedhaman warra federaala Oromiyaa ta'an. Inni haala saniin kan isaan raawwachaa jiranii kun ammuma isaa kanallee magaalaa keessa uumaa waraanaa kan isaan fakkeessanii jiran amma isaa kanatti akka guutanii uummanni takkaallee mana isaa gadi ba'uu hin danda'u kan mana cufanii mana daldalaallee hin dhaqqabanii kan dhoowwaara. Mormii godina Shawaa Lixaa keessatti finnaa jiru dhaamsuuf hidhattoonni mootummaa qoleeffataa garasitti bobba'an uummata Oromoo Haanaa Jalduu hiraarsaa jiraatuu fi mormii kanaan walqabatees namoonni rasaasaan dhaaman jiraatu erga nutti himanii booda haala waliigalaa Haanaa Jalduu keessatti mul'ataa jirus haala kanaan nutti himuun dubbii isaanii goolaban. Godina Shawaa Lixaa Haanaa Jalduutti jiraatan magaalaa Shukutee haala bakka siirraa odeeffatuuf bilbilaan dubbifne kun. Qaabeenya kaasutee fi inni akka jiraanii addaan baasannee kun kan ta'e Haanaa Jalduu magaalaa Gojjoo irratti nuti immoo kan mormii dhageessifachaa turre magaalaa Shukutee irratti. Kan ammoo nama kun illee addaan baasachuudhaaf baay'ee waan rakkisaa ture. Rakkisaan garuu maqaanuma isaa karaa feesbuukii adda addaa jallachiisanii karaa miidiyaa keenyaa humna malee. Har'a ganamaa taate iddoo mormiin tokkollee godhanii isaa uummanni walitti yaa'u jalqabutti kan inni federaalaa jedhamuu fi dhufanii uummata addaan bittinneessuudhaaf yaalanii. Na haala saniin iddoo uummanni walitti hin ga'iin kan isaan addaan dhoowwan kanaaf wanni isaan immoo arga guddateen isaan akka jedhan oolreedii uummata maamiloo biyyaa irraas isaan uummata dhaqanii har'a immoo nam tokkollee akka hin baane kan isaan dhoowwan akka jiru. Mandilee ba'ee walitti illee ba'ee lama taatee sadi taatee dhaabbachuun dandeessu dargaggaan dhaabbatu haala saniin kan isaan uummata dhoowwaa irra kaara dhaabbachuu illee. Godina Harargee Lixaa magaalaa Ciroo hirnaa Asabootiif magaalaa Baddeessaa keessattis mormiin mirga abbaa biyyummaa Oromiyaa mirkaneeffatu dheengadda adoolessa 18 bara 2016 irraa eegaluun finiinaa jiraachuun yoo beekamu
Loltootni mootummaa koloneeffataa wayyaanee fincila uummataa haqa irratti hundaa'e kana dhaamsuu dadhabuun abdii muratanis magaalaa Asaboot keessatti dargaggeessa Oromoo kan baajaajii konkolaachisu tokkorraa konkolaataa waraanaa oofuun kan ajjeesan ta'uu fi gandoota aanaa sanaa kabiroo keessattis hidhattootni wayyaanee kun midhaan uummatni facaafatee hin ga'in jiru muraa jechuun uummata hiraarsaa jiraachuu isaaniitu dubbatama. Xiqqee dhugaasaatu qindeeffate. Godina Harargee Lixaa Hanaameessoo magaalaa Asabootitti mormiin mirga abbaa biyyummaa Oromiyaa mirkaneeffatu baatiiwwaniif walitti fufiinsaan gaggeeffamaa turuun akkuma yaadatamu dheengadda adoolessa 18/2016 uummanni Oromoo magaalaa Asaboot mormii isaa jabeessee itti fufuu dhageenye jiraattota magaalaa Asaboot bilbilaan dubbifne. Haati Oromoo haala mormii kana irraa odeeffatuuf bilbilaan dubbifne tokkos akkanatti raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaatti man haala mormii magaalaa Asaboot keessatti gaggeeffame. Dhugaadha akkasumas akkuma kaduraa uma qabdanitti kaleelli haalan hedduu yaa'irra oolanii nama nagayaallee tumanii mana keessaa illee nama gabbaasanii ulallee qabsaniiti ulaa dhiqaa kan inni cufatellee nama keessa jira yaa'anii. Amma akkasitti har'aan kana ilmaatu bishingaa kana muraadha bishingaa haamadha isaa xoolan bishingaa dhaabbatu amma dhalin kana nama as keessa yeraati ijoolleen gargaarsa as keessaa qabdii kun haamu jedhanii waan hin taane faa dubbataa oolan ilmaarra. Maal bishingaan maal bulleessa immoo jedhan. Bishingaa kana keessaa wayii jira yaa'anii waan jiru sangaa isin haamaa illee ni ilaalla. Bishingaan ganaa yoom dhalee ammaantana ol ka'ee lafarraa nama liqinsa yoom dhalee bishingaan ganaadha. Horii dhuunyaatu nama dhiise. Siimmoo waa bishingaatti maaltu galaadha kasaan jedhanii uummataan bishingaa muraa jedhan duuba. Ijoolleettu gubatee bishingaa seenee kottaan hojii ijoolleen wayii as keessaa abdii abdiyaaniitu mana uuma isaan dheessoo kana faana uuma isaan tumanii isaan dura fiigoo kana faadha waan biraati as keessa era abdii biraati as keessaa qabaatii bishingaa ama jedhanii nama baasanii sabni itti makofnee. Warri kun baasuma qabanii. Egaa amma mormii kaleessaaf eeggaddaa kanaan ijoolleen hawaasni Oromoo magaalaa Asaboot dhaadannoolee akkamii faadha kasaan. Ummanni dhaabannoo ajaa'ibaadha kan ummanni nuti filima keessan sirriitti agarree jirra kan madura nu fe'attanis dhiigaa sijiba adda addaati waan hin taane kan nu fe'ataa turtanis dhiigaa nuti agarree jirra hin barbaanne jedhanii sinima. Magaalaa Asaboot keessatti namni Oromoo tokko rasaasa loltoota wayyaaneen itti dhukaafameen dheengadda adoolessa 19 rukutamee kaleessa lubbuunsaa darbuu kan nutti man jiraattuun magaalaa Asaboot dubbifne kun. Mormiin mirga abbaa biyyummaa Oromiyaa mirkaneeffatus magaalota godina Harargee Lixaa adda addaa keessatti kaleessa adoolessa 20/2016 gaggeeffame hoolus nutti himuun dhumarrattis dheengadda magaalaa mi'eessootti loltoonni mootummaa koloneeffataa wayyaanee ta'e jedhanii ilma Oromoo baajaajii qabatee deemu tokkorra konkolaataa waraanaa guddaa baasuun isaaf konkolaataas walitti daamacanii yeroosuma lubbuunsaa darbuus akkanatti nutti himan. Gubbaan haalaan laafadha jaal akka malee dhaabamee mataa kana keessa faa dhaabamee jaalii haalaan laafadha jaalii. Haakima ciro jira akkam ciro jira. Uummata hiraarsaa jiranii uummanni gabba'uu fi ol deebi'u yaaddoo itti ta'etti irra namu waluma keessa hamana keessa jiruu fi haalatti hafees alumatti hafee kamanaatis namni walumaa dhabee maatiin wal dhabdee irra akkuma itti gabbaanii waa bitatanii gurguratanii dhabanii irraa tattaa'u jiranii kan namni haalaan cinqirra jira. Akkanuma bombii aaraa kana faa darbaniiti ijoollee fi beera meeqaan ta'u garaa qabu hunda ukkaamsanii nama rakkina meeqa irraan ga'anii jiran. Amma gaakun magaalaa kamitti kasaan akkas tolchan kun. Magaalaa Asaboot. Haadhas itti jiran meessa magaalaa meessa aanaa. Magaalaa cimatillee har'aan kana ijoolleen itti ol tajaajilanii ammoo kanee magaalaa meessatti gurbaa tokko kabaajaa cuufu isaa baajaaj dhaabbisee jiru beekaa fidanii makanaa irra baasanii gurbaa fi baajaaj illee waliin dandeessu. Sababa soniifatti namni hedduu waliin taa'annii bifa waraanaati makanaa ammatti waraanumaa dhiyeenii barba makanaan taa waraanaati. Baajaaj xiqqaasanii oofamichaan taasisa xiqqoo sana waliin dhukkeessanii gurbaan. Oduu keenya dhumaatiin godina Shawwa Lixaa aanaa aadaa Bargaa ganda muka jedhamu keessatti kan argamu kaambiin loltoota wayyaanee Agaazii dheengadda gaafa adoolessa 16/2016 boombiin gubachuun yoo beekamu qaamni tarkaanfii kana fudhate kan hin beekamin jiru ta'uu fi meeshaan waraanaaf qabeenyi loltoota wayyaanee kaambicha keessa tures guutummaatti barbaadaa'u isaa dubbatu jiraattotni gabaasa dabalataaf ammas xiqqee dhugaasa. Godina Shawwaa Lixaa aanaa aadaa Bargaa magaalaa Mogor keessatti kan argamu kaambiin loltoota wayyaanee Agaazii guyyaa gaafa adoolessa 16/2016 qaama hin beekamneen gubachuusaa kan nutti man jiraataan magaalaa Mogor dubbifne tokko magaalaa Mogor dabalatee aanaan aadaa Bargaa
loltoota wayyaanee kaambii isaanii gubate kanaan bul'aa fi dararamaas turuu isaanii akkasumas haala waliigalaa haana hadaa bargaa keessatti mul'atu akkanatti raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaatti himan. Godin Shawaa Lixaa haana hadaa bargaatti jiraatan magaalaa Mugar haala bakkasii irraa odeeffatuuf bilbilaan dubbifne kun. Godina Shawaa Lixaa haana hadaa bargaa magaalaa Mugar keessatti argama. Tarkaanfiin fudhatame qaamni fudhate irratti fudhatellee beekamuu baatu malee dhugaadhumu tarkaanfiin fudhatame. Tarkaanfichi kan fudhatame gaafa guyyaa 16 akka lakkoofsa warraa faranjiitti gaafa guyyaa 16 halkan irratti fudhatame. Sababni isaa kan beekamu erga guyyaa gaafa finxilli xumura gabrummaa kun aanaa kan irratti eegalee jalqabee adaa bargaa kan bulchaa waraana yookiin isaa komaandi poost jedhamu sana jechuudha. Guutummaan guututti magaalaa Mugar to'atee kan bulchaa ture. Sababa sanaaf ergasii uummanni baay'een qeerroo hedduun achirraa hidhamee namoonni hedduun as buuteen isaanis irree kan dhabame baay'eetu jira. Uummannii fi walitti bu'ii uummanni bakka maalirra jira hojjettee mootummaa kana jibbeetuma mootummaan kun waan hedduudhaan illee hidhee jechuudha. Aanaa kana fakkeenyaaf waan tajaajila yeroo ammaa kana waan akka xaa'oo uummatarraa dhaabee uummanni xaa'oo dhabee faa rakkachaa ture jechuudha. Oofidiyoonii fi mootummaan erga wal dhabanii akka aanaa sanaatti wal ga'iin hin jiru homtuu hin jiru. Magaalaa Mugar irratti waan tokkichi waliin gaggeeffamu hin jiru. Sababa irraa kan ka'e uummannis cal jedhee taata mootummicha yookiin fokkitiyoon naannoo aanaa sanaas cal jettee tuma ilaalaa turte. Sanarraan kan darbee dhufe sanarraan kan ka'e uummanni halkan socho'uu hin danda'u. Uummanni magaalaa Mugar baay'ee gidduu achii kaasetti sanarra darbee tamma uummanni achi tasgabbaa'e kan jedhurraan tibba sana magaalaa Gondor keessatti sababa uumame kanaan waraana kaambii sana keessaa baasee magaalaa Gondoritti guyyaadhuma mootummaatti taase sana kaambiin achi waraanni keessa taa'aa ture sun gubatee jechuudha. Kaambii gubee hin beeknu nuti waan gubee hin beeknu namni milmatee dhaamses hin jiru waltichi hoosaa tibbobaa bule homtuutti siqee namni dhaamsee hin jiru jechuudha. Kaambiin kunis laa kan keessa qubachuu waraana kan akkasuma yeroo gubate meeshaan kan biraan gubate jira laata. Egaa haalli isaa fakkeenyaaf kaambiin kun yeroo achi waraanni keessaa deemutti waraanni guutummaan guututti deeme jechuun hin danda'amu. Waardiyyaas haa ta'u maal haa ta'u hin jiran jechuudha. Isaan achi jiran sun waardiyyaas haa ta'u qaamoleen achi jiran sun maal godhanii gaafii jedhuu fi namni mirbatees hin jiru iddoon isaan ta'an illee hin jiru. Konkolaataan mootummaatti illee guyyaa sana hin sochoone jechuudha halkan sana. Konkolaatamti kaadiroon olii gadi ittiin deeman illee naannoo sanatti hin sochoone guyyaa sana. Sababa sanarraan kan ka'e akka nani yaadutti meeshaaleen waraanaa illee keessa kan gubatan yaa'u kana malees immoo wantoonni akka firaashii waan akka uffata isaanii uffanni isaan uffachaa turan hundi isaanii waliin kan gubate achitti jechuudha. Ilaa isa ganama sana dhaama kana kan godhani jechuudha. Ganama sana maal godhani dhaqanii takka jirutti kaadiroonni aanaa kaabinoonni mootummichaa kan aanaa jiran magaalaa Mugar san dhaqanii uummata walga'ii waamuu barbaadanii uummanni takkichi. Tokkichi isaan faana wal ga'ii bahuudha. Namni tokkichi bahuudha sodaatanii homaa gojjetanii waraanuma gara biraatti itti geessa. Liyyuu poolisii fi komaandi koosti kan jedhamu galee jira jechuudha. Ammas namni socho'uu hin danda'u uummata goolee jiru uummata harree malee uummata waliin wanni asirratti wal ga'ii keessi kan jedhamu irratti garuu magaalaa hin cinneetti irratti namoota muraasa walitti qabataniiti jeequmsa Mugar kan ni balbalfannoo waan akkasii guddaa jiru namni cinne irratti waan sana hin beeku hin cinne irratti akkasuma ijoolleen harkaa fa'aa shalleessite jechuudha. Kanarraaf qindeeffannee oduun keenya hanga kana ture. Jabane lolo, sababni mali kan isaa jiru. Jabane lolo,
dhaggeeffachaa jirtan raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Dhaggeeffattoota keenya amma kan isiniif dhiyaatu dhaamsa raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Kanas odaa sabaa tarkaa qaba. Uummatni Oromoo qabsoo mirga abbaa biyyummaa isaa dhugoomsuuf taasisu eegaluun isaa waggoota hedduu haa lakkoofsisu malee baatilee 8 darbanii asittis uummatichi ofirratti hirkatee warraaqsa jabaa afaan qawwee wayyaanee jalaa osoo hin dhiyeessin geggeessaa kan jiru ta'uu fi haalli kunis qabsoo bilisummaa Oromoo sadarkaa olaanaatti ceesisee jiraachuun isaa hin dagatamu. Ji'oota 8 darban kanas yeroo uummatni Oromoo qabsoo walirraa hin cinne geggeessaa jiru keessatti quuqqaaf mormiin garaagaraa saboota impaayireettii biroon sirna wayyaanee irratti dhagaamaa haa turu malee warraaqsi uummataa haaraan bifa humna qabeessa fakkaatuun naannoo Amaaraa keessatti dhimma eenyummaan wal qabatee yeroo jalqabaaf dhohee jiraachuun isaa dhokatamti. Oromootni hedduun isaa haala kanarratti hundaa'uun kaan jabeenya qabsoo uummata Oromoof kan Amaaraa wal dorgomsiisaa kan jiran gaafa ta'u kaan ammoo haalli kun egeree qabsoo uummata Oromoo irratti dhiibbaa inni qabaachuu danda'u tilmaamuun yaada isaanii ibsachaa kan jiran ta'uun beekamaadha. Haaluma kanaan warraaqsa impaayireettii keessatti taasifamu hunda xiyyeeffannoo keessa galfachuun egeree qabsoo bilisummaa Oromoo bu'a qabeessa akkuma ta'e warraaqsa uummata Amaaraan yeroo ammaatti dhalatee jiru irraa ka'uunis qabsoon bilisummaa Oromoo dantaa akkamii argachuu danda'a? Haala akkamii keessatti qabsoo bilisummaa Oromoo irratti dhiibbaa qabaachuu danda'a? Wayyaanotni haala uume kanarraa akkamiin dantaa siyaasaa argachuuf socho'aa jiru kan jedhuu fi uummatni Oromoo miseensota OPDO dabalatee haala kanarraa maal barachuu qaban kan jedhu haga tokko gadi fageenyaan xiinxaluun bu'aa guddaa qaba. Kunis haalli mootummaa naannoo Amaaraaf kan Tigraay gidduutti uumame kun dantaa akkamii qabsoo saba Oromoof argamsiisuu danda'a kan jedhu yoo ilaalle akkuma beekamu warraaqsi kun kan dhalate dhimma eenyummaan wal qabatee gaafa ta'u haala amma adeemaa jiru kanaan yoo itti fufes humna waraanaa Oromiyaa keessa bobbaafamee jiru wayyaanotni gaba kaabaatti akka sossoosaniif dirqisiisuun humna waraanaa wayyaanee Oromiyaa keessa jiru haga tokko salphisuu kan danda'u ta'uu fi kunis diina uummata Oromoo isaan gaba humna wayyaanee dadhabsiisuuf karaa kan saaqu ta'uudhaan qabsoo uummatni Oromoo wayyaanee irratti taasisuuf tumsa ta'uu kan danda'u ta'uusaati. Qabsoon abashootni biroon wayyaanee aangoo irraa darbuuf godhan haala akkamii keessatti qabsoo bilisummaa Oromoo irratti dhiibbaa qabaachuu danda'a kan jedhu gabaabinaanis ilaaluuf yoo yaalle qabsoon bilisummaa Oromoo duris ta'e har'a uummata Amaaraa dabalatee qabsoo sabootni biroon eenyummaa afaan aadaa lafaaf walumaa galatti haqa isaanii falmachuuf taasisan kan balaaleffatu osoo hin taane yaada tokkummaa Itoophiyaan dayatanii murnootni Habashaa haqa Oromoo irratti murteessuuf yaalanidha. Kanaaf qabsoon bilisummaa Oromoo kan inni balaaleffatuuf dura dhaabbatu qabsoo sabootni biroon eenyummaa isaanii falmachuuf taasisan osoo hin taane kan isaan dantaa Oromiyaa irratti murteessuuf yookaan abbaa ta'uuf taasisan ta'uu isaati. Kanaafuu haga qabsoon isaanii dhiibee waa'ee gara Itoophiyaa Oromiyaan keessatti argamtu irratti murteessuuf ol hin kaanetti dhiibbaan qabsoo uummata Oromoo irratti qabaatu kan hin jirre ta'uu fi Oromoon mooraa qabsoo hidhannoo isaa ijaarrachuu, jabeeffachuuf, dagaagsachuu hanqatee taa'ee kan ilaaluuf kan tumsa isaanii eegu yoo ta'e humni abashootaa gama kamiinuu qabsoo geggeessaa jiru har'aa waa'ee gara Itoophiyaa natu murteessa jedhee gara fuula duraatti achi as ba'uuf kan jiru ta'uu isaa seenaa murnoota qabsoo abashaa biroo irraa dhugeeffachuu ni dandeenya. Itti fufuun warraaqsa uummata Amaaraan dhohe kanarratti hirkachuun dantaa siyaasaa wayyaanotni argachuuf tattaafataa jiran maali kan jedhu yoo ilaalle tilmaamuun kan nama dhibanti. Innis sadarkaa duraarratti nafxanyoonni sirnoota darban keessatti aadaa afaaniif eenyummaa Oromoo balleessuuf yaalaa turan warraaqsa gochuun mootummaa kuffisuuf yaalaa waan jiraniif uummata keessaniif ofii keessan baraaruuf yoo feetan duula nafxanyootaa kana dura nu waliin dhaabbadhaa jechuun ilmaan Oromoo miseensota OPDO ta'aniif mootummicharraas muhannoo muraasa qaban ofitti hawwachuuf yaalaa kan jiran gaafa ta'u sadarkaa lammaffaa irratti ammoo warraaqsa uummata Amaaraan dhohe kana maqaa qabsoo nafxanyoota kaleessaa jedhutti maxxansuun saboota biroo keessumaayyuu uummata Oromoo ofitti hammatee irratti dursisuuf akkasumas wal-dhabdee yaadaa gidduutti uumuu fi yaada mufannoo uummatni Oromoo sirna isaa yookaan kan wayyaanotaa irratti qabu gamasitti qajeelchee nagaa argachuuf tattaafataa kan jiran ta'uun isaanii odeeffannoo qaama mootummichaa keessaa dhoksaan ba'aa jiru tokko tokko irraa dhugeeffachuu ni danda'ama. Haa ta'u malee
ilmaan oromoo kanneen miseensota OPDO ta'uun qaama mootummaa wayyaanee keessatti hojjechaa jiran hundi kan isaan warraaqsa naannoo amaaraatti dhoo'ee jirurraa hubachuu qaban yoo jiraate dantaa uummata oromoo kabachiisuu qaba osoo hin taane dantaa dhuunfaa ofii isaaniillee kabachiisuuf uummata oromoo bifa danda'amu hundaan yoo hidhachiisan kan kabajaman ta'uu fi milishaa waraannii fi poolisoonni oromiyaas dantaa mootummaa wayyaanee osoo hin taane dantaa saba oromoo kabachiisuuf walii galteen daba wayyaanotaa dura uummata isaanii waliin dhaabbachuun saba isaanii falmachuu kan danda'an ta'uu kan duraarra caalaa har'a dhugoonfachuu akka qabanidha. Egaa walumaa galatti uummatni oromoo kan inni hubachuu qabu yoo jiraate tokko qabsoo sabootni biroon mirgaaf haqa isaanii kabachiisuuf taasisan qabsoo bilisummaa oromoo diina osoo hin taane tumsa ta'uu fi kan isaan dantaa saba oromoo miidhuu danda'anis gaaffii haqaa falmachuu irra ceehuun dantaa oromoof oromiyaa nuti kabachiisa gaafa jedhanii fi waa'ee garee impaayireetti irrattis nuti murteessa gaafa jedhan qofa ta'uudha. 2. Qabsoon oromoo gaaffii sabootni biroon haqa ofii falmachuu ofirratti hirkatanii gaafatan kan balaaleffatu osoo hin taane kan jajjabeessu ta'u. 3. Egeree oromiyaaf oromoo kan murteessu humnaaf jabeenya mooraa habashootaa osoo hin taane kan mooraa qabsoo bilisummaa oromoof akkasumas jabeenyaaf murannoo qabsoo uummata oromoo ta'uu fi 4. Warraaqsa sabootni biroon impaayireettii keessatti dhoosaa jiran har'aaf ka'umsaaf fakkeenya guddaa kan ta'es qabsoo uummatni oromoo ofirratti hirkate baatilee 8 osoo addaan hin kutin taasisaa jiru ta'uu isaati. Kanaaf sabni oromoo murnoota diinaa dantaa isaanii kabachiisuun impaayireettii umurii dheeressuu mannaa galameen keessaa kan filatu tokkoyyuu waan hin qabneef qabsoo sabootni biroon haqa isaanii falmachuuf taasisan dura dhaabbachuu yookaan balaaleffachuu kan qabu osoo hin taane haala isaaf danda'amu hundaan wayyaanota mudduu qabsoo ofirratti hirkatee taasisaa jiru finiinsuu humna waraanaa oromiyaa keessatti ijaarrachuu fi dhaabbilee qabsoo oromoo gaaffii saba oromoo dhaadannoo godhachuun qabsoo uummatni oromoo harka duwwaa taasisaa jirus abdachuun yaada dursa oromoo humnessuu jedhu moggaatti dhiisanii habashoota impaayera Itoophiyaa jiraachisuuf mannaagan waliin sosso'uuf gamaaf gamanas utaalaa jiran yoo danda'an yaada oromoo humnessuu jedhuuf mooraa qabsoo hidhannoo oromoo jabeessuu jedhu irratti akka xiyyeeffatanii fi yoo dadhabanis uummata oromoo bakka buuna jechuun hiree oromoof oromiyaa gara fuula duraa irratti murnoota habashaa waliin harka duwwaa walii galtee taasisuu irraa akka ofadaman gama danda'amu hundaan dhiibbaa gochuun dirqama uummata oromooti kan jedhu dhaamsa raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaa guyyaa har'aati. Oromoon ni bilisooma, oromiyaanis ni walabamti. Raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaa. Yaanni keessan milkoomina sagantaa keenyaa irratti qooda olaanaa qaba. Nuuf barreessa voice.ioromia@gmail.com gama fuula feesbuuka keenyaa Independent Oromiyaa jedhuuf toori tiwutara keenyaa @independent/oromiyaa jedhu yoo nuuf ergitan dhaamsi keessan nu qaqqaba. Qophilee keenyaa har'aaf qindeeffanne asuma irratti xumuru. Haga torbanitti nagaan nuuf tura.